Ammoo waan isin gaafadhu san ka wallaalee ka wallaalee ka wallaalee akkamiin godha? Anarraan tani gartee gammachuun qabaa dhugaa dubbachuudhaaf urjarraan tani maraatte moo maal taatee akkana godhataa as gubbatti ol baatee as gubbaa maraattaa naan jettaniitis koomantii naan barreessinaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya wallaahi hedduu takka anis ifti gammachuu waan isin bohaarsu waan isin gammachiisu akkuma tana dura je'ee viidiyoo isin maree akkasuma arrillee isin maru jira viidiyoo waan adda addaa isin maree fa'aa isiniif gadhiisuudha yaalii qaba malee mashaakila godhee ol beesee nama kana ilma Oromoo tokko obboleessuma kiyya kanan akkasii cafaku sun nama biraatii miti hambaa miti diina kiyyaa miti. Kan inni akkas godhu sun sabuma kiyya, ilma Oromooti, obboleessuma kiyya. Saniifuu san hundaa'u dhaabee akkanatti nama takka dhiisee ifiifis namarraa achi ba'ee maaliif jennaan jireenyi namoota haa jiraatu namni maaliif wal cinqaa biyya namaa jirraa jiruun biyya namaa tun akka kaanitti nu ulfaatti biyya namaa jirraa isaanis nagaa naaf irraa jiraatanii anis nagaan jireenya kiyya ni jiraadha jee yaadeetiin kara hundatti as qabee achi qabee kara hundatti itti ilaalee kara itti fideetiin marsaa lammadaa jechuu viidiyoo viidiyoo tanatti aantu sanirratti isin gaafadha waan isin gaafadhu jira daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoo tanatti aantu na arguudhaa teessanii mee waan isin gaafadhu sanii dhiiroo maal nu gaafachuu deemti jettanii ittiin cinqaminaadha hojii manaatiin isiniif godha isinuma kanaa hojii manaatiin isiniif godha yaani akkasitti naaf akka deebiftanillee abdiin qaba waan isin gaafachuu deemu inshaa Allah fuulduraaf wajji jirra jeeti yaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa jira jirtu salaamtaan tiita onni irraa burqitee bakkuma isin jirtanitti isin haala qabdu isiniin jechaa dhufeetiin jira deebiitiin jira urjiin irraan tana maal qabattee deebitee jechuun keessan hin oolamu quba qabdan akkuma itti quba qabdan kaa jireenya kana karaa hundatti itti ilaalee akkanatti kophaa kiyyaan jiraachuu irra wayyaadha moo namaa waliin jiraachuu irra wayyaa arkeetiin waa hundaa'u akkanatti waa hundiif dura qaqqabee maal jee hin jiraami bas hoggaanii fi nama keessa jirtu san yaa'ii jette jettee bara abaloo akkas jettee abaloo akkana jettee malee yaa'ii malee wanni biraa hin jirtu bas hoggaanii kophaa kee baatee akkana namarraa nama hundarra nama hundarra achi baatee jechuu akkana kophaa kee teessoo hedduu takka das nama jaa qilleensi kun das sitti jaa. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyyaa kunoo kaayee dhufeetiin jira. Urjiin arraan tana maaliin deebite jechuun keessan hin oolamu isiniif hin ibsa. Wayin isin gaafadha. Arraan tana daawwattoota kiyya isinumaan waa gaafachuudha deema. Maal nu gaafachuu deemtaa urji jechuun keessan hin oolamu. Wani nan isin gaafadhu kara boodatti kara boodatti isin gaafadha. Koomantiidhaa waan nan isin gaafadha san naa deebistan jeetii yaada. Isin gaafachuudhaaf deema. Maaliif jennaan akkana yaa'ii godhuu wayyamoo Yaa'ii yeroo akkan duraan yaa'ii godhu sanitti yaa'ii godhee dhiira dhiira fidee dhiira dhiira akka jechuu dhiira akka walii waliin ficcisiisee dhiira wal ficcisiisee jechuu dhiira wal tumsiisuu santuu caalamoo akkana kophaa kiyya nama hundarraa bi'ee yaa'ii itti dhiisee nama kana akka nama hin beekne akka nama kana nama takka hin beekne ta'ee kophaa kiyya namarraa achi ba'ee jiraachuu kanarra caalamoo yeroo hunda saa 24 mushaakila godhee nama wal cafeessisan ture caala akkasirra akkana filadhee kophaa kiyya namarraa achi ba'ee jireenya kiyya ka kophaa kiyya zanaa fataa jiraachuu jira daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya isinillee na gammaddanii jirtan na fakkaata wallaahi billaahi akka isin na gammaddan abdiin isinirraa qaba akka isin ni gammaddan nin beeka maaliif jennaan gaafa ni fin an akkasitti nama ilmi Oromoo tokko ilma Oromoo ilma Oromoo fidee dhiiga kanatti isaan wal fottosisee jechuun dhiiga irraa buusan Gaaf san hedduutu kanatti aartanii irra guddaan namaa micootiin tun fayyaa qabdaa dhamaatudha ati maraattuudha malee fayyaan qabdu silaa inni fi nama fayyaa qabu taate ati akkanatti nama kana kan beektuu fi kan beene walitti fiddee akkanatti waliin hin ficcisiistuu naan jechuu turtanii isinillee kaa dhiifama narraa taa isinin jechaa akkan quba qabdan dhiiseetiin jira kun guyyaa meeqa viidiyoo bee ol bee hin marree amma yoo namaati akka waan hin garteemi nama kana sodaadhee namarraa kopha bi'ee namarraa achi bi'ee jechuu sodaa namaatiif Viidiyoo sorbiyee maruu itti dhiisee itti nama fakkaatti. Ammoo osoon sodaa namaa hin taane ifumaaf matuma kiyya kanaa namni garteemi. Tamaam namni waan sodaatu hin qabne mataan isaa tokko sodaatanii jaanii ifumaafuu kalaas ifuma tanaa sodaadheetiin nama kanarraa achi bee jireenya ajaa'ibaa akkam jiraachuu jira. Nama hin tuqu namni nan tuqu nama hin ga'u namni nan ga'u kalaas akkasi gaa ni jiraami. Sanaa fataa jeefraa jiraachuu jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkanatti namatti tola moo namatti hin tolu? Mee isin koomentiidhaan naa barreessaadha. Akkanatti jireenya kana kana mun xuyne kana mis hin xuyne laa qalbi takkaan qabbanaan tamaam qabbanaan jiraatta. Akkasi das najjee gaafa nifin ammoo akkasi nama waliin ficcisiisee abaluu arraan tana yoo nifi kunarraan tana akka taphaa ol biyee maquma kiyya xiqquma nadhee gaafa lammadaa an kiyyaa san nama san jechuu fofottosseetiin jira dhiiga irraa buusee yookaan cafesiisee akka nama hin beekne itti fidee maallaqaan nama itti fidee akkas godhu ture agartanii jirtanii ammoo san hundaa'u dhiisee dhaabee waa hundaa'u jechuu akkana kophaa kiyya akkana namarraa achi ba'ee zinaa fataa jiraachuu jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo kaayii yoon fi gartee ta'es waan adda addaa faa qabanii isinii dhufna malee. Akkasuma shaakila godhuun faayidaa hin qabdu. Faayidaa isii dhabeetiin arkee karaa hundatti haga namaan tana viidiyoo maruu dhiisee guyyaa meeqa ol bee viidiyoo marree arku jirtanii. Haga nii namarraa achi bee kana waan takka namaanis wal quban qabu walaa viidiyoo maru bas halkan firraa nagaa rafee guyyaa bobbee galee bakka Qalbiin tiyya na feete bakka iddoo bashannanaa jettaa, bakka niyyaan tiyya na feete, bakka qalbiin tiyya itti na gammaddu deemee akkasi deebi'uu kiyya akkanatti natti das najjaa. Saniifuu maaliif jennaan mushaakila godhuun faayidaan qabdu. Mushaakila firaa dhaabeetiin jira, mushaakila dhiiseetiin jira. Yoo ta'es wanni mushaakila achitu maliyaana kan qilleensa irratti ol baastu maaliif nama kana cafaysiisee? Yoo ta'es namni osoo inni fi kaameraa hin shakkalle, kaameraa hin kaanne, nama kana akka yoo nama si tuqee jechuu dachumarratti wal faamtanii ni dhiista malee akkasi kaameraa irraa marii. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, urjiin oggaanii fi akka nama maraatee godhatsanii moo oggaanii waa irra baanii godhatsun irra das nama jetti moo ammaan tanaa komantii naaf kaa, komantuma naa barreessaa, komantuma naa barreessaan isin jaa. Ani jechuu an jechuu ni beektanii, osoo waan biraa hin taane gochi namaa kun tokko tokko nama aarsaa. Ammoo gochuma namaa kana oggani fillaalee na aarsaniituma guyyaan fi namni waan aan jee yookaan na arrabsee namni qabee na tume fa'a guyisa lubbuun tiin dabartu jechumaatu ol baasee waan fedhe na haasise malee, duraan illee an jechuu akka nama takkatti itti dhiisee waa'ee namaatis keessaa ba'ee jireenya kiyya, waa'ee namaatis keessaa ba'ee jireenya kiyya ka kophaa kiyyaa jiraachuun hin danda'a. Akkuma nama itti jiru kana arku jirtanii akkana jiraachuunis das nama jaa, hedduutu akka namatti tola. Hoggaanii fi akkanatti firraa kophaa kan kee ifimaaf ifiin taphattee, ifumaaf ifiin kofaltee, ifumaaf waan barbaaddu if gaafattee, ifiif deebiftee zanaa fataa jettee jireenya kan kee kana akka nama 100 hojii jiraachuu caalaa jiraachuu hin dandeessaa. Ammaan tana akkan duraan nama keessatti jiruu fi akki ammaan tana kophaa kiyyatti jiru garaagarummaa na qaba. Ani zanaa fataa jee firaa jiraachuu jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, gana naman tuquu, namatti hin deebi'u. Yoon ifin barbaade ifumaa ol keessi ifiif cafaqaa. Kuni kilmaadha. Arra booda nama tuquu jeetiin jira. Akkuma garteemi guyyaa jalqabaatillee kophaa kiyya namarraa beetiin jira. Nama irraa adda bi'ee bakka namni nan garreen jira. Namarraa adda bi'ee kophaa kiyya mana kireeffadhee bakka namni takka itti nan garreen jira. Akkuma jee viidiyoo isinii mare. Ergasiillee ol bi'ee waa viidiyoo marre arraan tana kaayi ol bi'ee isinumaa salaamuudhaaf arraan tana ol bi'ee kunoo viidiyoo dalagu jira. Viidiyoo isinii maru jira. Isinumaa salaamuudhaaf isiniinis takkaa waliin garree erga guyyaa jalqaba viidiyoo jechuu akira irratti isinii maree gadhiisee akkanatti kalaas naman tokko mushaakila dhaabeetiin jira. Irra booda naman tokko nama na tuqas akkuma jee isinii ibseetiin jira na fakkaata. Kaay viidiyootii jette jalqabaa irra deebitanii ilaaluu dandeessanii. Kan harkin ka gartan gartanii jirtan jeetii yaada. Kan harkin ammoo if duuba deebitanii chaayinaala Urjii Tube jalatti if duuba deebitanii arkuu dandeessanii. Micoo rabbi si qajeelchi jira, rabbiin gartee si haa milkeessu. Mee daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, du'aa naaf godhaadha. Isinilleen garteemi akkasumaan isin jaaladha, isinin kabajaa, isinilleen akka isin na jaalattan abdiin firraa qaba, abdiin isinirraa qaba. Akka isin na jaalattan isinin jaaladha, hedduutu kan isin kabajaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, isin garteemi nama naaf qaalitti, nama na biratti garteemi ni jiraami. Maal jeetin isinii ibsa jaalatessanii? Waan jee isiniif ibsu hin qabu jeetin yaada. Saniifuu aniin jechuu akka nama takkatti, akka nama takkatti jechuu oggaaniffin jahu kaa ni beektan jeetin yaada. Naman tuquu, naman tuquu, naman tuquu irra deebi'ee jechu jira. Akka nama tokkotti hin jirre viidiyoo akira maree booda viidiyoo illee hin marree, viidiyoon itti aansee maree tanuma namaan tana isiniif gadhiisutti jiru tana jechuu ani naman tokko akkuma jee duraan ol ba'ee viidiyoo isinii maratti akkanan itti deebi'ee nama kana ittiin dubbatin, kilmaa takka nama wajjin hin godhin agartanii jirtanii. San booda viidiyoo marree arraan tana itti aansitanii maree tanuma ammaan tana isinii gadhiisu jiru tana itti deebi'ee arra booda naman tokko jeetiin jira, wa'aada isinii galeetiin jira. Arra booda hin tuquu, nama hin tuqu, hin tuqu. Maali kun jennaan ogga takka nama qabii kana cafaqi, kana gadhisi, san qabii kana cafaqi, faayidaa takka hin qabu. Wallaahi billaahi faayidaa isii dhabeeti. Urjii yaa'iin kun faayidaa isii hin qabu, yaa'ii godhaan oliinii, mushaakila godhaan oliinii warri naan jettan suni an duraan isin hammeesseetiin, isin hammeeffadheetiin jechuu hammeenyatti nama gartee akka isin hamtuudha akkas naan jettan tokkotti isin fudhadhee duraan isin taaru ture. Dhiifama narraa taadha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, dhiifama narraa taadha. Ani oggaanii fi ammaan tana akkana taa'ee haasa'uu tis najja matummaan kiyyaa. Oggaanii fi mushaakila godhasan ammoo ifumaaf wallaalitti waan biraa keessa galee akka tokko jijjiraa. Dhugaan isiniin jaa, akka tokko hin jijjiira. Waan xiqqaa ifumaan beeku, yeroo san keessatti ifumaan beeku. Ogga san yoo dhaayina jeesanis, yoo ifi dheena nama godhesi, waan xiqqaa wani nama na dhagaamu hin jiru jeeti yaada. Ammoo arra booda kaa kunoo barbaaddan waan isin barbaaddan ammaan tana akkanatti jechuu kunoo gammachuudhaan anis jechuu fuula gaddaa osoo hin taane fuula gammachuutiin isin dura taa'e kunoo kaameera irratti akkanuman jechuu isiniif viidiyoo dalagu jira, viidiyoo isiniif maru jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akka isin viidiyoo tiitana gartanii urjii maashaallaa maashaallaa jettanii koomantii naa barreessan, akka isinirraa gammaddan abdiin qaba, abdii guddaan isinirraa qaba. Haa warri tanaaf tana jidduutti osoniif hin dubbadhu haasoon taane dubbadhee isin mufachiises sanumaaf isin jidduutti dhiifama narraa ta'a isiniin jecha. Arra booda dogoggora yoo narra gartanii, micoo maraattuudha, akkuma tana dura jee viidiyoo isinii mare, ati maraattu malee fayyaan qabduu jaatii koomantii naa barreessaadhaan jee, ati maraattu maraattu jaadha naa barreessaadha. Yoo inni dogoggora deebi'e, akkuma isin jee dogoggoratti hin deebi'u. Kana haga sana duraa dogoggorte, dogoggoruun ni jirti, ilmi namaa. Ilmuma namaa ta'e namni dogoggorre hin jiru. Abbaan fedhe ni dogoggora. Namni dogoggorre hin jiru. Dogoggoraan keessan ammoo beektee yoonii fi irraa if deebiftee irraa if qabdee irraa deebiteef duuba jechuu akka nama gartee akka nama takkatti akka inni yaadetti nama waa beeku jeeti yaada. Namni akkasitti dogoggora ifii beekee irraa deebi'ee nama waa beeku jeeti yaada. Namni waan beekne immoo namni dhamaan waan takka hin faamne hin beekne waan san haga hallayyaa wanti sun ooftee ooftee hallayyaa isa neetutti numa deema jechuudha. Maaliif jennaan an osoo hallayya sin seenini rabbiin kiyya garteemi osoo nifi ifiifis waa nama godhin harka namattis waan ta'in rabbiin kana hundarraa'uu balaa meeqarraa na oolchee kalas irraa na deebisee anis akkasitti as deebi'ee nagaa buusee nama kana osoo nifi namni nu jiddu taa'ee manguddoonis silaa kana nama wal lole lamaan wal lole namaa jiddu taa'ee waa badii isaan qaban san jiddutti haasa'ee walitti haraarsaami an osoo manguddoon suni namas ibjittutti oofee ibjittutti oofee nama hin cinqine osoo nama hin cinqin jechuu nama takka osoo nama takkaan hin gaatin ifuma kiyyaaf irraa achi bee jiraachuun suni manguddoo manguddoo caaltu jeeti yaada dhiseetiin jira. Maaliif jennaan nasa na ce'ee na jibbisiisee akkanumattiin kalaas na jibbisee hedduu takka mushaakila godhuun kun dubbii godhuun kun nama na barbaades yoo namni nan namaan nama bira jiraadhe nama arke namni na arke namni yaa'ii walii godha akkan namni yoo na laale duraan takka maa na laaltaa maaliif na laaltaa kala sanu dubbiin taate dubbii takkitti maa na laaltaa sunis nama maali yoon si laale maali ati nama ati maali namaa ol jirta minaamin ni jiraami bas akkas jee namni wanni itti sababni namni inni namaa irratti wal lolu hin dhabamu akkaataa akka hedduu jira. San hundaa'u namarraa achi bahuun kiyya akka namaanis waliin garretti namarraa achi bahuun kiyya hedduu takka inumaa formaata formaatumaan harkadhee namarraa achi ba'ee kophaa kiyya jiraachuun kuni das na jaha. Maaliif jennaan qabbana takka qabbanaan hin jiraachuu jira. Oowwu akka duraanii namni na ooguse an nama ooguse gartee bisaa 24 dhiiroo arraa isin ni dhufaa karaa kana gubbaa taa'ee nama eeggachuu san kararra taa'ee nama eeggachuu san dhaabeetiin jira namnis kararra taa'ee taa'ee na eeggachuu san dhaabee jira. Eessatti wal garreeti namni mushaakila yoo wal arke namni mushaakila wali godha waluun garru eessa wal garree mushaakila goona san hundaa dhaabee alhamdulillah anuu ifittiin gammadu jira ifittiin hoggaan akkatti ilaalu bis najjaa hedduu takka jireenya kan kee haga jiraattu haga jiraattu hin beektu haga jiraattu kana zanaafataa jettee gammachuudhaan tamaam gammachuun jiraachuudha malee nama osoo cinqitu osoo kana maal jettu kun maal maali kana hunda mushaakila dila kana maaltu maaf fidee namumaa fidaa namumaatutu dhiisa firraa namumaa firraa mura mushaakila ifirraa mureetiin jira akkan beekutti firraa mureetiin jira anummaan dhalaa tuni dhalaan kaa aaraa fi dhalaan kara baaniin hin dhabanii zaanii saniifuu maaliif jennaan an akkanatti hala hojjeetu man na keessaa luqqee baafadhe namni na harkas hin jiru namni na beeku hin jiru bakka na hin jiru namni beeku hin jiru ol bees viidiyoo marutti hin jiranu ol bee viidiyoos marutti hin jiru arku jirtan daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kana waan namseetuma jiru miti yoon ifin garteemi ol bee viidiyoo illee maree nama raachi beeti malee mushee mush mushaakila godhee kan viidiyoo maree miti isin waa hundaafuu gammachuu hedduu takkaan na dhagaame nama dhiisee namni na dhiisee anillee nagaan jireenya kiyya ka jechuu fataa jee jiraachuu kanaaf ifittiin gammadu jira sanumaaf jeetiin har'aan tana ol bee gammachuudhaan viidiyoo isinii maru jira maaliif har'aan tana akkana godhattii ni maraattee tuni jettanii irra guddaa keessanii warri koomentii na barreessanii ni jira jeetiin yaada Ammoo osoo waan biraatiif hin taane an waa hedduu takka kanas gammachumaa kana hundaa na godhu jira. Gammachuu osoo nifin isin ibses akka isinillee na hojii gammaddan abdiin firaa qaba. Ammoo isiniif ibsullee ni danda'a. Suuta ji'eetii suuta ji'eetiin adeemsa keessa isiniif ibsa waan jiru hundaa waan jiru waliin jira jeetii yaadamma booda. Ammoo waan isin gaafachuu deemu san ammoo viidiyoo tanatti aantu keessatti isin gaafadha. Akka isin naaf deebiftan abdiin firaa qaba. Naaf deebisnaan deebistan wallaallan wallaaltan. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hangam viidiyoo biraa qabadhee isinii deebutti viidiyoo nama gammachiistu zanaa fataa jettu isinii qabadhee deebutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.